ጉድናም ሻልጣ አንዳንዶ ገንዳም አዲላም ዳሌ ጅረሙ ኬሰቲም ሀሊላም ሂደቶ ታማራም ጀልቀባቶር ቤከና ኬሰራወቲን ነሞቲን ኩደጃም አጀፈሙፊ መኔ ሰገልተሚ ሰዴት ጉበቹን ጅራቶኒም ቲቪም ኤፋይቢቲ ከራቶራ ብልብላቲን ኢብሰኔ ቲጅሩም ናናኬኛቲ አማ ሮዘልቤ ማብዜከሞ ማኔን ኩበቴራ ማኔን ስኔላካዋሜቶበ ናኖ ማና ሰገልተሚ ሰዴቲ ቲንቀላካዋሜ ጉበሜ ይየ namoni mo erkasi dura namasa detinga ba famerga simona moni cha ka jesa tabita jesa tilo kubata mana fana guba meriar gamani ture nana nama kutaja ta ni erkasi mana jesa sina ni guba tenjira ni ma tesi ga fane ati jole fana mana jesa tuari guba tenjiro nana nama kutaja raga ni ture waye kana mamosa jingiru wala na motumati ni na noso niri umata kesa bakate jira umani njira ni wala na motumati si bakata kantensa la ni wala na motumati kabate jira jira na noso na mo wala na motumati ni kabame jira umani nitoko regresa njiru bukaera umani bakate jira sige waran motuma tin kaw mejira na no sunan ka jiru muke amma na moti bukan sune sabu fatani jiru namoni magara ma waira jiru tere isara yumo waran motuma mo dubada dubada me aiki magari ta kaba te mo mana chike sare bukayo ga tenjira amma timo manni kimaja fi kitan kabani kabani na wadi jeje bisani leje bani gaingira umana ma bitinne ma bakabo sona ke sa bitinna yo gira baka gara gara ti baka na monni gira ma gara kam se gira ni fi gima tera ni oiti baka tetule atira yo mo bam ni mo tuma er ki tu se ma kari ta kaba te mo man mo ka ma kana baka te umani to kongiri oye panama sa jingiru baye umani to kongiru ka mamotuma tin kala meje amma na moti duwan suni awal charga taniru ma ta ware de umano bukaye de me medicina marasan mo ta na ware de da orkatura ni kana chu mana chinde ne kan ya bichan sa gubatte rangkam binne samfanya tamani nawada minda yotta fedete yero wanti kunte umni motum mai sajira ga fasan tar kampi akasi fudatan ga fa tar kafi ga amfura dengte yero samana ne wadani motum ko ni warmanje mani mana ta gubanta ta tara ni warma ta chwa tara ni enyu fenyu to walin sachwa kamni motum ale de wala me kama me risho na fasan ta fasana ni sachwe warumana isansa juatula ni itamo kumani manu kubati itasu ni moho itisa kutiafi tula nake ato chinsa juatula ni kami ammo kananu sana tu atejuru enyuda amare nisune semirishona mara sinano bakatula nsana la jiru isumarika siyumo mana gubadiru nsana la kiyo itaresa fideka tila kasa yu mana kayu gubadiru dano sana mamu sama tukaba tejira na nomani kubate sana la mo kama motuma jira mada amma na anno sana milishoni amara fumni fanno amma yu jiru aku majira ni tijiru sana mayu wanti sana so chose jiru achuma jiru motuma de wala mojira jira mada na anno sana waye amma isi nesa jirto fike saniti nati bakanne jira kama na anno biradati bakanne jira wete achitti namni singargara jiru enyutu jira kamni sini birmate singargaru jira namoti kun namota akkamakamiti warre bakatan kun toko namni gargaru jiru wete bakuma bakatan na umani jiru ti na anno amate rako kuningenye bakatani na anno amana na majiru mare kamni tufede kasa gocharo mtu njiru dekasa to konar kane namoni bayen ni beru ajiru bayen ki namaje sagara ni jiru ye teuma dobu bufattan sana ke satti
akkamitti eegumsa akkamiitu isinii godhamaa jira? Eegumsi godhamaatu jira naannoo manitti baqatee jiru sanarree sassiinsaa fi waldaan mootummaan yeroo naannoo sakkattaana jiranitti uummanni mootummaachisaa jira bakka biraatti baqachaa jira. Eegumsi tokko yoo godhamaa jiru qaama yoo uummanni guyyaadhaa gara guyyaatti socho'amaa jira baqachaa jira namni gaafii uummataadhaaf fayyadamaa argamne. Uummanni beekarsa tokkoon ta'uuf jecha baqachaa ma jira bakka qaama mootummaa arginaan uummanni baqachaa jira miidiyaa dabalataa irraan qaqqabsiisuuf iyyuu. Dhaabbachuu hin dandeenye beektee uummanni baay'ee baqachaa jira maammaa kana iyyuu namni moo itti dhiyaatee beekarsa simiidhaa sirna jedhe moo hin argame. Ulfaadhu yaada nuu kenniteef maqaa daawwattoota FIBtiin baay'ee si galateeffanna. Kantiibaan magaalaam Sayyoodhaam obbo Gosee Dabalaadhaam jiraattonni aanichaa baqachuudhaan gara magaalaatti dhufaati jiran deeggarsa taasisuudhaaf qophii ta'uu himuudhaan mancaatii kanaa kan qaqqabsiise ammoo Finxaaleeyyii Amaaraati jedhaniitti jiru. Itti dabaluudhaanillee caasaa keenyaa rakkina kana akka to'atuufi gara ganda baadiyyaatti erginiitti jiras nuun jedhaniitti jiru. Finxaaleeyyii saba Amaaraa keessaatiidha kan geessisaa jiru. Finxaaleeyyii saba Amaaraa ta'uu odeeffannoo ni qabdu jechuudha. Akkaataa kanaan odeeffannoo qabna. Gidduu kana isaan mana waliirratti mana gubuun midhaan gubuun jira. Naannaa nama 13 lubbuun isaa kan du'ee fi walumaa gala immoo sabni baay'een isaa mana gadhiisee baqachuurra jiraama. Wanti jiru immoo kanatti jira abaa'u shaniidhaanis immoo kunuun namni guyyaa guyyaatti lubbuun miidhamaa oolaa rakkoon adda addaa geessifamaatu jiraata. Amma kanatti aanichi rakkoo guddaa keessa. Mee isinoo hawaasa naannoo sanii fakkeenyaaf yeroo buqqaansanii gargaarsa godhuudhaaf maal godhaa jirtu mee akka bulchaa magaalaatti jechuudha. Nuun egaa gargaarsa gochuudhaaf wanta bal'aa taasisaa jirra. Oddoo deeggarsi barbaachisetti milishaan keenya qaama nageenyaa wajjiniin bahee namoota amma buqqa'aa jiran kana deeggarsa barbaachisaa ta'e akka godhuu fi gaanni guddaanii nuun sadarkaa gandaate waan ta'eef qaamni olaanu deeggarsa onu gaafa milishaa keenya bobbaafne deeggarsa taasisaa jirra. Kan sanaan alammoo uummata gara magaalaa keenyaatti baqateef immoo amma dandeenyetti namni mana bakka argame barbaadee fi kan dhufe immoo amma dandeenye waan jirra jechaadha. Uummanni sun akka ofirraa ittisuuf amma qaamni nageenyaa qabatee akka achitti uummanni ijaaramee hamma danda'ametti immoo uummanni kun mana isaa gadhiisee baqachuutu hin ta'in namni qaamni nageenyaa biratti argame amma kun ganda odaaliiban naannaa jimaatee naannaa sanarratti qaamni nageenyaa dhaqee deeggarsa taasisaa jira. Uummanni mana isaa gadhiisee akka hin baqanneef hubannoon kennamee naannaarma isaa taa'ee akka inni hirmaannaan barbaachisaa ta'e taasifamee fi akka isaan manuma isaanii keessa turanii ofirraa eeguu danda'anii fi qaamni nageenyaa deeggarsa barbaachisaa ta'e taasisaa irraa caasaan adda addaas gandicha keessa deebi'ee akka ijaaramuuf wanti taasifamaa jiru waan bal'aatu jira akka mootummaattis akka aanaa keenyaatti. Bulchitoota aanaa daannootti argaman taatee uumame kana qulqulleessuudhaaf yaaliin taasifne nuuf milkaa'uu hin dandeenye. Gara fuula duraatti kan argannu yoo ta'e yaada isaanii isin biraan kan geenyu ta'amu. Paartileen mormitoota sadiin adda bilisa baasaa Oromoodhaan Kongiresii Federaalaa Oromoo fi adda bilisa baasaa Ogaadan adeemsa marii biyyaalessaaf karoorfame hin beeknu qaama walabaatiin hin filamne bakka buummaa hin qabu jechuudhaan ibsanitti jiru. Addis Istaandard Kaafaa'oo fi adda bilisa baasaa Ogaadan waamicha mana marii bakka bu'oota uummataatti dhiyaate irraa akka hafan abaa'oodhaaf ammoo waamichi akka hin taasifamne mirkaneeffateera. Waamichi kun kaadhimamtoota marii biyyaalessaa geggeessan irratti mari'achuudhaaf godhameeti. Sadaasaa darbii manni marii bakka bu'oota uummataa labsii hundeeffamaa komishinii marii biyyaalessaa raggaasisuu isaa ni yaadatama. Manni marii bakka bu'oota uummataa labsii kun beekumsa biyya keessaa fayyadamuu furmaata waaraa ni fidaam. Akkasumas duudhaalee hawaasaa walitti ni hidhaam jedhe. Manni marichaa hooggansa komishinii marii biyyaalessaa
Ummatan akka kadima mufi mani mari bakka bota ummatatim akka raggaw eretijram. Kalesa mana mari bakka bota ummatatim akka kadima mtota afurtami lama komishini mari biyele satin gigisus base kantoredam. Turatam parti kafaura Professor Mrara Guddinam kafaun wamicha riasif akka mfudane addis standard ditimani tijrum. Dabaludani sim kamni mari biyele sa gigisu walabami tijran. Kana male sim kafaun mari biyele sa Iftoma kan kabufi undaha matata usara mami kabu wajra mumi ministrat talayan ipse debi hinarganis jirani tijrom. Itigafataman wajra kafao obo turone gamta gamasani tin talaychi mami kafao walabuma komishini maribia lesara kabu ipse. Marimbia lesam kan hogganamu kabu kama walabaltefi ummata kesumasi mahawasa dila dunya brati furatama kabunim. Hato ti male marinkun kama manamari partile biya bulchun. Dalami hogganamun partile mormitufi kamule hidatani so chuan wan hinir machifnef furmata waram infidu jiranim tala wajra mume ministratif ergamim. Motuman maridan halami jisun misesota kafao ajecham hachalo hunde saboda hidaman Johar Muhammad bakala garba fi Hamza Boranam ikes jiram. Ti gafataman sabkunam ti abao lammi gammachu waye maribiyalisa wan beknu hinkamnu wamicha abao daftas famesi hinjiru jirani tijrum. Misensoni kafao hidarra hikaman ogantoni abao hidramo hidake safi achibute sani dabetu jirani tijrum. Misensoti dabitua hidu manna murchitin bilisabani si polisin debise hede jirajran. Duratan Ada bilisa basam ogadan Abdi Mahadis gama isani chin adim si Ethiopia ke sejurtu malaka fakatu fela norati argine tijram. Ada bilisa basan ogadan torbe darbe adim sa komishini maribiyale sa gigesu faka akabe sajanne amanun tarresun ibsun basne turajaran. Gigestoni fela chunk ama adim ilalat hundinu hermachi suskabam kan mulata tijru dima parti tokoti male wan baka buamu abu mitis jirani tijrum. Aka gamta demokrati federala sabdani sati misin sunni Ijota ankesa liba mani chijro kanafi Abdin Mari Dugage Gesu Agargar Chufi Gaga Masiasa Furu Gufati Stijra Partlink of Ti Gaga Masiasa Ethiopia Kesa Jirtu Hinhiku Jirani Tijrum Chidabalu Danisim Adim Si Kamule Koda Fuda Tota Fedi Umatatin Baka Buani Itich Alekisisu Yo Hinjire Adabli Sabasan Ogadan Imma Mari Bialesa Kamurayu Hinan Matu Yichudan Addis Standard Gabasi Tijram Ministeret imalam gibsidam Sami Shukur yayo gantota gamta Afrikam sodomi shanafara tirmacho daf finfinnim galani tijrum. Ministeret chibu fatat yaram idela dunya da bole weitiga niti. Mudam totam protokoli ministeret imalam federalam ambasader Faisa Alitin ismannan tasfami fijram. Odumol fakatun prezanti Mozambik Filipi Nuensin. Finfinne kan galan yo taw prezanti choyti bu fatat iyaram idila dunya bolegan addi caltu sanitin simannan tasfami fijram. Yayi no gantota gamta Afrikam sodomi shanafan guyota lamaf gegefamu. Harra wajra mume gamtita magala finfinne na nom chafiana ni targamuti negalam. Yayi ni jarsam sirnanyatam ardicha. Misoma kabenya humna namam dinagdefim hawa summam ala safisi sundan damurati ni maratas jirame tijram. Yayi kanaratim irmachura fo gantoni biyote Afrika garagaram finfinne gala tijrum. Midiale fim gaz esutin biyake safi alam hedunisim yayi chagabasura finfinne gani tijrum. Prezantin Republika Demokrata Kongo fim Duratan Yorama Gamta Afrika da. Flexi Shekan Sedifi Prezantin Biota Afrika garagaram gana makanam finfinne galani tijrum. Prezantin Republika Demokrata Kongo fi Durata Gamta Afrika da. Flexi Sheksen. Prezantin Istuan Kilopian Dilamia fi Prezantin Cote d'Ivoire Jose Marian. Ya yo gantota Gamta Afrika so demishana faharra egalura tirmacho daf finfinne galani tijrum. Prezantoni kwenin weti bufatam iti yaram idila dunya gan. O gantota motu maulanatin simannan tasfami fijra. Egam kabajum kota jatut kenyam oduanga gababon FIB ram isin braga trent umarmani tijru. Kopilen kenya afan itifufu guyagari.